dalagatta hojii dandeetti. Mana arabaa yoo danda'e yoo taate jechuudha hojii deetii miidhagaa waan isaan itti si argan callittee dalagde jechuudha. As immoo Oromoo dalaguu fi mana arabaa dalaguu kamtu irra caala? Sa'idoon akka Oromooti isaati maal taate? Sa'idoon akka Oromoo dubate maal hin Laa akka Oromooti miti. Oromoon yoo bakkee isaa kanatti uummata nama hammattee namaan jiraachuu namni keenya ni takkata. Hin jiru namni akka Sa'idooti. Waan akkana naan hin mari'atin. Sa'idoo lafaan buusuu deemta. Amma si wajjin mana keessanitti maal jedhee barsiisa. Balaati caalii waan akkana naa himanti. Ati deemi an guyyaa lamaa. Ati bara ammaan kana dogongora hin dhoofte ta'an. Garuutu nama mana Sa'idoo jiru. Sa'idoon nama kabajaa qabu tokko. Maal nama ta'e fi bira kutee namaaf yaadu tokko. Waan dhugumatti akkasi Sa'idoon nama maashaallah hedduu takka gaafa leensu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya, akkam jirtanii? Nagaa keessanii, fayyaa keessanii? Ani jira, galata rabbii, alhamdulillah. Prankii qabadheetan isinii dhufe. Prankii eenyurra dalaguu deemtu jettuun, nama takka YouTube kiyya irratti argamee hin beekne irratti hojjechuu deema. Maali? Uma Sabboontuufaan mucattii haaraa takka fiddee jechuudha. Wal mari'atanii, mucattiin obboleettii teetii ja'anii wal mari'atanii dhiiga na dhaabanii kaanii, ani garuu kameeraa harkeetan irratti deebisee jechuudha. Kameeraa harkeetan isaan irratti deebisee, isaanuma prankii tahee anaa miti isiniin jedha. Kanaafuu anis osuma isiin hin deemne ammuman irraa kafalachuu deema prankii jechuudha. Maaliin jedhaani, osuma isiin hin deemne irraa kafalachuu deema, asuma irratti deebisee. Ani waan Seydoo faana faa jiraadhuuf, maaliif ani Seydoo faana jiraachuu hin barbaadu, si faanaan deemaan jedhaani, mana keetan si waliin jiraadhaa, isaan faana jiraachuu hin barbaadu. Mana kanatti hojiin na ajjeeste, akka dalayduttan dalagaa dalaguu hin barbaadu. Ani mana kana keessa mana arabaa shaffaaxatu naa wayyaa, bakka isaanii wajjin isaan bira akka mana arabattan hojjedha, bakka tana akka shaqaalatti na laalanii, isaan bira jiraachuu hin barbaadu, si faanaan deemaan jedhaani. Waan isin naan jettu walumaan laalla, amman irraa kafaladhaanis. Maaliif kuni waan prankii hin fakkaanneef hin shakkitu, prankii na gootettee hin shakkitu. Yaa waan jiraachuu danda'aatis waan hin jirres, wanni akkanaa tuni prankii hin shakkitu jechuudha. Waan akkanaa tana irratti dalagee irraa kafaladhee, sanbata garaan anis shaxxana dhuge, isallee shaxxaa dhuguun isiniin jedha. Hanga dhuma viidiyoo teenyatti nu faana tura. Maalan jedheeni, jala jirti mana Mustafaa viidiyoo waraabutti jirani. Amma Sabboontu waa sitti himuu deemaa kottuu jedhee tan biraa ol bahee dhufe, kameera kiyya dhooffadhee tan jira, hanga isin dhuftu nu faana tura. Ayyee jaali. Kotta. Maalitti ajajamtee? Waa sitti hima jedhan bar. Si yaamee dhufe. Aboo, waatu na dhibi dhiyeenya kana fayyadama. Maal jedhe? Namoonni ittiin mudameeta. Sirriitti nima jeeta. Waa hedduu, waa hedduu akkana waa wal qasanii waan na dhibanii. Maal? Beekaa, icciitiidha dubbiin tun, nama irratti illee himuu hin barbaanne. Inshaallah. Sumatti ani jedhee kan sitti mari'achuuf deema. Badda yaa godhumaa malee. Lakki, khayra beektee, amma Sabboontuu bakka nama Seydoo faana jiraachuu jira miti. Naa wallaan hin jedha, hojiin na ajjeestee, yoon dalagaan deema jedhe sitti hojiin deemu naan jedha. YouTube dalagadhu, mana arabaa dhiisu tokko hin deemin jedha. Ati irra murtii na kutee gisee hirribaa kan mana natti shuggaa natti nyaata godhee, sanuu ijoollee dira takkaa kan jira nyaata godhee, nama dira kana nyaachisuu dadhabee kan jira. Ammaan kana akkam si faana deemuu barbaadu mana keessatti. Ani maal godhan hin beeku. Duuba seeraan golgaa amma Sabboonta nama raariffattu dalaguu dadhabee kan jira, nama hojii na barbaadu, hojii na ergi jedhi. Lakki, naaf Seydoo wal dhabame nama godhan hin beeku. Duuba ishee akkam maaltu malame, akkam akkamitti ta'an shafaatatu naa wayyaadha kana irra dalaguu irra du'ee hojii na ajjeestee dubbatti. Manni arabaa mana Seydoo waan hayyuu hin qabu. Wallah. Achi bar maallaqa awwaal callisii dalagatta hojii dandeetti. Mana arabaa yoo danda'e yoo taate jechuudha hojii deetii miidhagaa waan isaan itti si argan callisii dalagde jechuudha. As immoo Oromoo dalaguu fi mana arabaa dalaguu kamtu irra caala? Sa'idoon akka Oromooti isaati maal taate? Sa'idoon akka Oromoo dubate maal hin ta'e? Laa akka Oromooti miti. Oromoon yoo bakkee isaa kanatti uummata nama hammattee namaan jiraachuu namni keenya ni takkata. Hin jiru namni akka Sa'idooti. Waan akkana naan hin mari'atin. Sa'idoo lafaan buusuu deemta. Amma si wajjin mana keessanitti maal jedhee barsiisa. Balaati caalii waan akkana naa himanti. Ati deemi an guyyaa lamaa. Ati bara ammaan kana dogongora hin dhoofte ta'an. Garuutu nama mana Sa'idoo jiru. Sa'idoon nama kabajaa Nama ta'e fi bira kutee namaaf yaadu tokko. Waan dhugumatti akkasi Sa'idoon nama maashaallah hedduu takka gaafa nan suutii ture naaf Sa'idoon bararra waliin beeknu bara. Naaf Sa'idoon irra waliin barre gaafa suutii jirurraa waliin haasofnu naaf Sa'idoon sii galee yaada waa'ee nan hojjedhuu fi waan hunda naa qoodee caale karaa kana deemu karaa kana sii wayya karaa kana deemu. Naaf Sa'idoon akka obboleessa kiyya kan narra guddatte ilaalaa Sa'idoon sii galee gaafa biyya galallee gaafa hoteela banee gaafa dukkaana banee dalaguu turellee ani yuutuuba irratti dalaguu jibbee Sa'idoon ammaa gurguradhu ammaa fudhu irratti dalagadhu hin jee yuutuubii kiyya kana jechuudha Sa'idoon sii galee. Akkamitti hoteela banadheettee dukkaana banadheettee yoo warra kasaarte yoo boru kasaarte hojjetee nama na jajjabeessu ture Sa'idoon jechuudha yaada hojii kiyyaa hunda Nama keessa galee sii galee akkasii. Sa'idoon maashaallah akka nama keenya kaaniiti. Hin jiru osoo nama akkasaa kana lamaa fi sadi afurii fi shan qabaanne. Baay'ee takka Wallaahi bareedaadha. baay'ee Anillee takka kana dhuganumaan jedha garuu immoo maaliif ammaan tana sumiyyaan koofara walitti gisee hunda sii galee mana kana keessa ana qabee dhaabbataan dadhabeen hin jiraanne sii galee waan kanaaf ammallee ijoollee dura xiqqaa bitaa jira beekte jala jiranii. Nyaata godhaadhu dadhabeetan jira arba isaa ibidda gubbaa dhaabbachuu dadhabeetan jira waan kana ta'eef ani deemuu hin barbaada. Amma Sa'idoon yoon itti hime hin deemin naan jedha. Yoon dalagaan deema jedhe maaliif inni maaf na dhorkanii beekta waan biraatiif miti akkanan jabaadhee itti kiyya dalagadhee jabaadhee maallaqa bareedaa fiduuf kan na dhorkuuf waan biraatiif miti. Garuu immoo ani waan hin dadhabee jiruuf dalagaa mana arabaa seenuu hin barbaada. Nuti achi dhufneetti asaan mana ganda karaa kan fagoo sadanii asitti maranna. Ati ka Sa'idoon faana as jiran, ka Kaamilaan faana as jiran, namni warri yuutuubaraa hedduudha. Asitti isaan yuutuub kan kee dalagattee isaanillee qarqaaraa oduu isaan asitti nammeessinitti dalagaa ta'e yoo uffatte maal badii qaba? Abboon hin dadhabe ani dhugaan siin jalaa ramadaana kana Yaa godha guutuu keessaa ani maal Anama isaa waan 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 shabara keenyaatiin siif hima. Bakka naamusaa takka hin jaalatan. Bakka adaba qabdu, bakka sharafa qabdu hin jaalatan. Eessa jaalatan? Bakka duriyyeen baay'attu, bakka caatiin jirtu fedhan. Mana kee durriyyee jira mana keetti dhaqaan jira. Laalaa mana biyyaas taa'u deemtu booduma deemta boodachumarraan takka lama jirta taa'u. Isaan dhaqaan magaalaa hin beeku nam tokko hin beeku rante an barsiisee guyyarraa kaasee Ammoo namni mana- malee ilma namaa hin Akkuma beeku. mana mana seetuu dhufeen argite toggaa mana keessas nama mana biyya dhufe argita mere. Hindi Gaafa magaalaa sirrii achumaan takka lama jirta ji. Anama kitaaba kana keessaa na baasiti. Naaf seetuu na waliin mammoosiniiti. An Sa'iidoo jechuun nama galata guddaa naaf oole. Iji nama galata guddaa na biraa qabu. Nama galata isaa san dagatullee miti. Nama immoo isallee si fuudhee mana Sa'id nama mana Sa'iidoo jiru. Sa'iidoon ni miidha je'ee geessuu miti. Maaliif inni illee akka nama nama namaaf miidhamu malee nama hin miine ifaan galatti argeetu hin jiru. Osoo silaa akka nama kaanii taate dhugumaan jira. Garuu Sa'iidoo tan ittiin fudhatu. Amma inta ishee amma mana kee jiran deemu diddee Allah kee mana kiyya maal gosaan jiru deemta. Anas maal asuma ta'e anaaf Sa'iidoon anatti aarudha. Nama mana isaa Akka obboleettii nama kanaaf jedhee bara akka akka obboleettiitti si godhatee akkana ta'e guddadhu akkana ta'e jijjiirama fidi. Arraan kana namni nama waanya namni karaa akkana ta'e nama obboleessa jira. Wallaahi obboleessi kan kee kan dhalate yoo rabbiin sii qajeelche malee yoo ati hojii bareedduun qabadda jette dhuguma waan gara kanatti eh, ani wallahi Sa'iidoo namni garaa yuutuub bara nuti waa'ee yuutuub nu barsiisee jabaadha jabaadha Nu qofaa jabaadha miti Sa'iidoon nama fakkeenya ijoollee amaarotii hedduu jechuudha warra asirraa biyya galan hedduu jechuudha isa kan gara yuutuubaa fidate galan nu qofa osoo hin ta'in nuti amma dhiyeenya dhufne. Warra nu duraatu isaa fide beekte ani waan kana ta'eef ani amma hojiin dadhabeen malee Sa'iidoon kana na godhe kana na godhe hin jenne hojii mana kanaatu hin dadhabne. Gocha inni namaaf dhaabbatee namaaf ta'u kan foon kee kan murtee yoo wanti garas nyaata. Garaan inni ati Bara ati ammaan tana sumummaa namni Kan akka keenya Sa'iidootii miti. sumummaa namni keenya tokko tokko gartee nama hojii jiraachaa maal akkana dadhabasa maal naa godha jettu sun isa keessa jira. Na keessa hin jirtu. Mi'a akkuma isaa kana ta'e. Akka isaan ta'uu hin danda'u kaa inni maaliif mungkeen yaa akka isa ba'uu hin danda'u maaliif firummas hin qabnu waan ta'eef isa ba'uu hin danda'u gaa natti isaa qotus hin danda'u ani maaliif Rabbumaan akka isaa si'a godhu gaabbilee Duba nama abbaan nama danda'u nama kaa nama gaarri hirkatu gaara kana hin dadhabne kana rabbi nama irratti haa dabaluu fi tattala caaltullee dandeettii rabbiin haa kennuu fi Sa'idoo jechuun nama nama tokkotti madaalamuu miti. Anama bakka dibbaraan dhibba si jalaan deema. Alla keenya jalan deemtu. Ani Si jalaan deema ishee daraqama daldala naa kan nuti barbaadde. arraba galatti waan isa kennuu qabu. Ani gara kiyyaan ani gara kiyyaan Sa'idoo haga takka ittiin darbin ani gara kiyyaan kadhannee hin dhufin. Maaliif arra namni haadha sabboontuudhaa je'ee anaa miidiyaa kana gara isiin deemtu hin beekne namni karaa kana na fide Sa'idoo ni dhufe. Tamaa warra isa dura dalagu Meeqaan tan kadhadhee karaa yuutubara ta'uu barbaada jeete namuma jala callise. Fayyaa isaaf haa ta'u, bilisa umrii haa dheeratu, alaamana isaa rabbi hir'isini isaaniin ani haadha sabboontu ta'e addunyaan na beekte akkasiin jaa. Ammoo tana keessaa kootu seetoo kana si godhaa nama akkasiiti miti. Kootu maaltu darare? Kootu dararaa seentee dararatta. Dubbii ammaan Kalaas hojii si dararte san anaa dhufe si qarqara. dalagaa Dhufee si qarqara. Hajji amma caaliin akkana jettee hin ta'in asumatti hin mari'adha beekte iccitiidha. Caaliin mana Saidoo dalaguu dadhabee jettee hin ta'in ani gaafa jechuudha. Hojii dadhabees hin qabu alhamdulillah rabbil aalamiin biraan gataree mana goota sirraa kabalachuu kiyya. Hagaan gaara deemachii beekta akkana wayi waaqatiin bira. Caalii kan feetan Maal caalii jemma gaffageenyaan asuma asirratti sirra deemsa wayin olchee bulchaa kana matte. Ani ammaan tana mee qofan qabu maal bakka si godhaa miti oduu Saidoon kun akka nama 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 kaanii ta'e. Fayyadaan si jeeni. Maashaallah waan fokkatu hin dubbanne dhuguma gaa Saidoo waan irraa waan fokkatu dubbatan hin qabu wallaahi jechuudha dhugaa dubbachuuf. Saidoo ilmoo namaati. Saidoo jechuun rabbii gaditti wallaahi nama ani iddoo irra dhaabbadhu kana nama na fidee hamtuu silaa itti fan biyya kana mudatee nyaata Saidoo kana na godhe jedhee hin dubbadhu. Yaadiman biraankiitti godhu dhabee anumaa asirratti osoo olchee. Ani keessaafuu olma Saidoo kana kan dubbatuun barbaada. Haa galatoon karaa dhibbarra deemee galata. Dhugaa dubbachuuf wallaahi ani. Ani bara mana dogoggorsiifte osoo Wallaahi dogoggora waan tokko waan biraanki hin taane aslan. Waan wanta hayyee wallaahi jechuudha daawwattoota keenya wanni ummaan sabboontu dubbatte waan dhugaati. Sayidoon jechuudha nama ani jechuudha wallaahi amma sabboontu gaafan suudii jiru. Nama meeqaan imala naa banaa jedhee kadhadhe kadhadhe jechuudha ijoollee yuutubaraa kadhadhe kadhadhe naa banuu didanii Saidoo guyyuma takka dhufee dubbisee jechuudha osoon yuutuubii kiyya hin banatin naaf Saidoo waliin haasa'u turre osoon suudii jiru dubbisee akkana yuutubara ta'u naaf hayyamee gara yuutubaraa dhufe anis jechuudha rabbi wajjin maaliif Saidoo wallaahi maashaallah tabaarakallaa silaa akka isaa namni lama ta'ee dhalate jechuudha Oromoo keessa. Baay'ee namni keenya hin rakkatu. Hin rakkatu wallaahi. Garuu bira dhaabbata. Silaa kanaan si dhufuun qaba garuu silaa biraan qonnee silaaf dun dhufuun qaba. Yoo namni waa'ee Saidootiin biraan nama godhu namni nama hin amanu waan ta'eef. Nama nu baay'ee maal nama amana. Haala kana. Nama kana wallaahi faayidaa argattanii bu'aa argattanii jajjabaadhaa maalirra jirtanii jee hamilee namaaf ta'ee nama kana jajjabeessee bu'aa takka keessaa hin arganne as deebi'ee ammaas namni keenya Saidoo siin galma kana geenye wallaahi galatoon kan jenneen fa'aa akka cimsan akka onnee tiyya tana nu oogisa Hin ja'an namni keenya namni nama hin galateeffanne rabbiin galateeffatu. Rabbiyyuu hin galateeffatu. Waan kana ta'eef kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya ummaa sabboon takka biraankii irra dalagatu hin beeku yuutuuba kiyya irratti illee argamtee hin beektu. Honoo nama haaraa qabadhee isinii dhufee tan jira. Garuu hin haarra hedduu maaliif waan dhiifama si gaafadhu qabu. Maal na gaafattaree osoo ammas laa nama biraa taate dhugaa akkasuma taate hin dubbatin yookaan an gabbee anuma jala bahee kuti hin ja'anii. Waan Saidoo taate. Waan Saidoo beekuuf Dubbattu hin ji'uun maaliif anilleen odoo sila obboleetti taateeyyuu isarra isin jabeessu. Isirrallee ana isarrallee isiif hin yaadu. Maaliif abbaan beekaa bar beekaa wal somna malee nama keenya hagaan nama danda'u takka hangaan dandeettii qabu anis keessa kiyya if hin beeku. Haga obboleessi kiyya kunillee obsee nama kana hammatu ani isaas ni beeka haga tokko. Saniifuu ani isayyuu dandeettii tana yaa rabbi irratti jabeessii irratti dabalii fi ba'aa isaa kannite tana je'ee gammachiisa. Mana isaa kanaa maatiin isaa nama hin hifanne gaafa dura yuutuba banannee yuutubara ta'uuf as malee bakka takka viidiyoo hin marannu as dhufne manni isaa kun mana dallaalaa fakkaata. Maaliif dhiiraa dhalaa wal keessa guutee guutee anaan marata. Akkana ka'ee kaameeraa qabatee jala dhaabbata ka dantaa isaa hin ta'in dantuma haa namuu takka takka dalagatee galuu jee. Sayidoon nama ifii dhabee nama nyaachisu jechuudha. Akkasitti mee maal dalagattan jee mana kana namni keenya maanutti ol yaa oolansa. Xaaxaa isaanii Nama keenyootee guyyaa lamaan nama hifataa. Sayidoo jechuun nama nama hin hifanne. Maaliif nama ifii dhabee nama nyaachisu tokko Sa'idoon wallaahi jechuudha hedduu namaaf rakkata, hedduu namaaf dhimmama. Rabbi umrii isaa haa dheeressu. Umma sabbantu ammaa fi asitti kun biraan kee irratti dalageetan jira. Reefu mana irratti dalagee gabbuute anis xiqquma turee jala gabbee ol waame irratti hojjedheetan jira. Waan asiin naan jettu san akka waan asiin dhagaa jiranii kana huccuun naan qatteetiin asii intalti maal haasoyti jeetti taa'ee huccuun naan qatte anoo qonaan maafisi qofa mistirii jetti mistirii san sii beekaa miti. Inna kunoo hordoftoota keenya hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan nuuf turaa isiniin jenna. Baay'ee baay'ee umma sabboontoota illee viidiyoo marachuu dhufte gara viidiyoo teetti deemin siin jedha. Hojii keetirraa si waame biraan kasara dalaguu kiyyaaf dhiifama naa godhin siin jedha. Inna umrii dheeradhaatillee ni maashalla tabaarakallaa nama sharranya namatti yaaduu miti wallaahi isillee ni rabbi umrii si haa dheeressu. Maaliif islaama nama kan taate kottu deem kottu akkas ta'e ni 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 jette maashalla tabaarakallaa sirraa kaasee tan jira wallaahi. Inna hordoftoota keenya. Amiin amiin umrii si haa dheeressu. Daawwattootatti sime umrii si haa dheeressu. Jedhaa komantii jala barreessaa isiifillee nama gaariidha. An nama nafa faarsu kana niin jaaladha hedduu Amma halkanii guyyaan si faarsa akkas taanaani. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan nu turaa baay'ee baay'ee.